Sababa Dalagee nasiiba. Eh? Idoonuu wanni akkanatti torbaan kana akkana cocoramtee akkanatti uffattee akka nama nyaatee dhuguutti hin jirre deemtu fedhu jaartaa mana keessaa yaa'isii jira. Wayiin akka laafti jira obboleetti. Duraanuu qaalii keenya diddee qaalii keenyaan alatti jaartiin tun siin taatu yaa abdoo keenya jaartiin tun siin taatu firraa taa'i odoo siin jennuuti diddee harka ol darbitee itti seenti. An kunoo akkuma dubbii laal walumaan garaa kiyya keessaa qabu hunda namni isiillee naasoo jirtu wallee garaa keessa na garteensa. Jaartii san firraa dhiisi. Mee dhalaan tun sagalee haala duuba sii raba. Jaartii san firraa dhiisi. Ta biraatiin si fuuta. Yaa abdoo keenya anjoo ati gammaddee ilmaan keetii wajjin kofaltee taphattee gammaddee addunyaa naannoo jiraattee falasin jennaan na diddee bara duraanu. Allah namni na dhufuu jira yaa Rabbi nama namatti ol yaafadhi tana kaase irraan tana tana danda'u dadhabbii na jiralleedha. Mana kana xarageetumaan gattee har'a nagee hin qabuu deema Rabbi guyyaa kun jimmata. Mana kana irraa gad xarage yaa boo. Yaa Rabbi egaa. Barwaa. Mukallee hedduun qabu barfadhii kana gurguree meeshaa nama danda'u fadhii gurguree gurguree. Maal xaragaatii. Tolcheetumaan guyyaa tokko tokko hojjetu. Eenyu? Ana irraa bani yaa waawudha. Seeni banaadha. Yaa Rabbi, namaan dhufe gaafa namaan dhufe. Namaan dhufe eessaa yaa boo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Seesa. Eh, Nagaame. fayyaadha. Bararra laal akkana meeshaa gureeti mana ta'u jira irra himmata namaan nama dhufayyeeti. Tolchite yaa bareechite irraan tana waan Fadhii baasee. Mee dhiisi yaa waan wanni fadhii dhaatti hin jirtu. Asuma teessa. Asumarraan irraan tana. Hayyee gattaa maali nagaame? Irraan tana waan biraatiif hin dhufe. Waan biraa ta'uu dhufte. Guyyaa dheengadda naaf hojjaa sun sana asitti Hayyee. Eenyuutu nu bira jira guyyaa sana? Eenyu nu bira eenyu nu bira jira? Eenyu nu bira jira maali sila rakkoo? Akka namatti si gaafadhe eenyu guyyaa sana nu bira jira guyyaa? Rakkoon maali sila rakkoo isii qofa nama hima maali namni nu bira jiru maali namni hedduudha hojjetenya qamaan rakkoon isii maali? Gannoodhatti namni waan san gannotti himanii an nama isiin irraa dhageesse hin beeku gannoodhaan Abdulaziz obboleettii isaa bira dhaqeeti obboleettiin isaa akkanatti isiifirraa hiikii anaatu si fuudhaa. Anaa si fuudha. Ee, alaa hisaaba kiyyaa naatu si fuudha. Isii manuma keessatti dhiisii deemii yoo isiin gartee yoo ati akkasi dhiiftee biraa deemte ifiifuu kaatee deemti. Mana keessatti dhiisii isii biraa deemii jetteeti natti obboleettii isaa akkatti anaa bira dhaqe kanatti isaa isii akkanatti jettee isa gorsu jirtuun dhagahee Dhagee gannutti himan. Akkasitti itti irraa dhagahe jettee gannoo waa'ee kana lafaa kaaftee natti ani akkuma dalaga irraa gale Yaa'ii si godhu jirtu yaa'ii lafaa kaaftee amman tana samii baate gannoo taa'i gannoo taa'i kadhadhee dadhabde ofirraa. Na dhaga'e mee naan siima. Idoonuu wanni itti kanatti torbaan kana akkana gacoramtee akkanatti uffattee akka nama nyaatee dhuguutti hin jirre deemtu fedhu jaartaa mana keessaa yaa'ii sii jira. Wayiin akka laafti jira. Duraanuu qaalii keenya diddee qaalii keenyaan alatti jaartiin tun siin taatu yaa abdoo keenya jaartiin tun siin taatu firraa taa'i odoo siin jennuuti diddee harka ol darbitee itti seenti. An kunoo akkuma dubbii laal walumaan garaa kiyya keessaa qabu hunda namni isiillee naasoo jirtu wallee garaa keessa na garteensa. Jaartii san firraa dhiisi. Mee dhalaan tun sagalee haala duuba sii raba. Jaartii san firraa dhiisi. Ta biraatiin si fuuta. Yaa abdoo keenya anjoo ati gammaddee ilmaan keetii wajjin kofaltee taphattee gammaddee addunyaa naannoo jiraattee falasin jennaan na diddee bara duraanu. Ammaan tana walitti dira kaaftanii ifiif goote ammaanis sin ja'a. Maaliif si ja'a ibsii goote? Amma yaani dubbii tana ammaan tana isitti himamtee jirti isin dhageessee jirti. Dhageessee sababa tanaan irraa ufuu diddee halkan guutuu kan na gujjitee sababa sanii tumee bara isiidhaaf mucayyoo illee bara ofirraa bara kaatee oofte. Sila akkuma dhiiraatti niin tuma itti tokko na ulee lafa arguutee dhooyte wayyaa faa dhiira taate guyyaa sanii. Isis tume moo sitti tume masla? Awoo abbuu mee dhiisi guyyaa san wallaahi. Isiin na tume jiha ofirraa waan jettu miti isi maal na tumee jiha maal anaan tumee attamee haa ifii of heetee halkan tumamaa bultee ganama gabbaatee anaan tumee jettaa bara. Isiin jiha na jaartii wallee dhabdee harkattee isaa dhabdee harkattee mucatteeti maal taate? Rakkinni kee kun mee rakkinni kee kun maal? Wallee si tanaa waa si godheen isaa bar maal taate? Wallaahi an akkaan keessa jiru hin beeku khalaas bakka ani amma tana ibirtina qabatee waan amma kana siin jettullee hin beeku. Mucayyoo xiyyaas fuutee kutteeni waan isiin gartee Miyyoo keessa jirtu akkittii irraa quban qabu. Amma yaada miyyoo tuma silaa yaada isii tokko si yaachisu jira. Yaada isii tuma yaada miyyoo yaaduma isii takaa ilmoo irraa dura hidaa jaartii hirkannaa. Mucayyoo xiyyaan barbaada malee isirraa waan tokkitti wanni isirraa barbaadu tokkitti hin qabu. Dubbiin tee si abbaa bira jiru dhiisi, si abbaatti dubbatamtu dhiisi, nu warra kophaa jiru kanaa sammuu nu yaasu jirti si dhiisi. Ati maa wayya qabdaa waa warra yaani namni tokko gizeenii fi lafa taanee irra ciise jaan ni babbara lakkumaan bara. Akkasuma bartee jirta. Amma sammuu dhukkubsu jirta mushoo doos hin ta'in. An bara ammaan tana mucayyoo xiyyaan barbaada. Amma barbaada. Amma dubbii sana isii eenyu ga'een dubbuma sana eenyu ga'een sila. Namuma isii amma wanni as dhufeef maali an? Namuma gartee isii tana gartee Nama jecha sama kana kana gaheen nama jetti jettee nu jidduu deemu. Nama saniin barbaada kaan ammaan tana namni sani. Barnaafeeti akka feene taanullee qubati ajaa murriin darban jette Oromoon. Anaafeeti bara akka feene yoo taanellee bara obboleeyyan garaa tokkooti. Har tokko adda dhaquu hin dandeenyu barnu. Yoo nuti addunyaa kanarratti mataa keenyaa jechuun sammuu keenyaan adda baanee hoo Rabbiin keenya dhiiga Rabbii gaafa san dhiiga keenya tokko godhe. Namni gaafa san jiru eenyu? Eenyu namni gaafa san jiru? Ati yaadattu sa? Ani yaadadhu yaa an bara biraa keessan Yaa jira. namni gaafa san nu bira jiru hindiyaa malee namni tokko hin jiru. Hindiyaa nu bira jira haa guyyaa nuti haasoo nu guyyaa sanuu numaan shakke kan nu hafete haasoo jiru cal jettee caqabtu. Numaan shakke baraan dubbiin teetun. Wayyaa rabbii kiyyaa. Hindiyaa yaa dubbii tana namni kana godhu jiru. Isiin nu bira jira malee eenyuun nu bira jira namnummaan nu bira jiru tokko hin jiru. Hindiyaadha namni dubbii tana asii fuudhee ammaan tana achi gannoo bira geesse amma hindiyaadha namni kun. Madiis mee isiillee allaan an dubbii tana jalaan hafu numaan baasa malee jalaan hafu dubbii tana baaseetumaan ilmoo teenyallee ilmoo teenyaanillee deemuu hin dandeessu ganda keenya ilmoo teenya akka gurra qabeetiin jalaa fuudhani annan beektu isiin nagarte maleedha. Amma namni dubbii tana hindiyaadhaami namni dubbii tana hunda kanatti inaaf Isii jidduu kanatti gartee isii malee namni biraan jiru. Isiidhaami. Isii naa gaafataati waa Isii itti dhiisi naa ammaan tana dhaqee deemee gaafata ammaan tana. Akkam jettee dhee? Mana sitti hin dhaqaaqanii. Gattaay gattaay mee na dhageessu silaa na dhageesse hallayyaa tan hundatti hin kuttu oduu dubbii obboleettii guddoo dhageesse hallayyaa tan hunda seentu ati birraan tanaa bara dubbii kiyya dhageessu maaltu as ishii jaabar naa beekaa irratti garaa baan hin beektu gara namni ala ala sirraa ba'a dubbii ammaa tanaa irratti dawwala naafisi dhalaadha naafisi wal faama ati maaltu mas naqetti dhiira ammaan irratti dawwaleesiidha wayi. Ajaa'iba qabdi wallaa namni guddee doonuu. Wayyaa rabbii. Way an haa baddu. Namni dubbii akkana namaa deema. Yaa rabbi yaa Allah. Yaa. Hello. Oh, salaam alaikum. Nagee wallaahi isa mana jirtaa? Ee anillee manaan jira. Ayyee mee kottu hajaa takkaan si barbaade haaraan tana kottu mee. Dafee kottu ayyee. Manumaan jira wallaahi hin turin gaazexaa takka hin dhaabbatin yaa warraan tana fardiifis barbaadu jira kottu. Ayyee ayyee. Ayyee dafee kottu. Dhufu jirtiin immoo. Dhufu jirti.